Reefun tana ummaatii isin agarsiise. Amma tana immoo obboleeyyan kiyyaan isin barsiise jechuudha. Obboleeyyan didaan qaba maashaallah. Guddaa irraa inni. Amma foyne isin haa kadhu. Akka ayyaan keessan ama torbatti haadha irraa guutuusan akka ama torbaa sanii jaalalii isin haa Amiin. Akka sitti jaalalii isin Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota warra chaayinaa lamaruu shawdaa warra jira isaanii onnoo akkuma agartanitti ayyaan maatii isii bira kennee Ummitiya, ummitiya, ummitiya. Agni khanki guddada ummitiya. Nallafaati guddistee halkan guyyaa. Ulfinaa fi baatuuna daa'imaa. Dadhabee fadhe jennee hinumaa. Haqni kankee guddaadha ummitiyaa. Nallafaati guddistee halkan guyyaa. Ulfinaa fi baatuuna daa'imaa. Dadhabee fadhe jennee hinumaa. أوانين خردوا ربي خيا أكسي نفتيسسو جاياتيا فانا خجل جرا جننني ميلا خيسي دنقدا أمي أني فانا خجل جرا جننني ميلا خيسي دنقدا أمي أني Hoggayyuu bar'ii firraa na dursitaa waan afaanii qabdullee na gorsitaa yoon uffata barbaadees na uffistaa halkan qaxiraattisee na raffistaa yoon uffata barbaadees na uffistaa halkan kaatiraattisee na raffistaa. Haadhatu rakkoo meeqaa nurra Amma foyne isin haa kadhu. Akka ayyaan keessan ama torbatti haadha irraa guutuusan akka ama torbaa sanii jaalalii isin haa Akka sitti jaalalii isin haa kadhu. Hamtuu isin irraa haa qabu. Jinni isin irraa haa qabu. Ijji isin irraa haa qabu. Waalida keenya bakka jiran nagee rabbi nu haa qabu. Ammoo ijoolleen ziyaaraa nu gammachiifte rabbi nu haa gammachiifte. Nagee bakka irraa dhufanitti rabbi nu haa deebisu. Karaa irra deeman nagee rabbi haa godhu. Makiinaa isaan qoran gommaa rabbi nagee haa godhu. Marii rabbi nagee haa godhu. Marii biyyaa rabbi nagee haa godhu. Markaba isaan qoran illee makkaa madiinaa hageessu rabbi haa godhu. Abboo bakka isaan fedhan rabbi nu haa qubsiisu. Qubsuma gaarii rabbi isin haa qubsiisu. Mootaa gaggaarii isin haa madatu. Mootaa gaggaarii isin haa madatu. Akka nuti jaalannu rabbi isin haa ta'u. Akka rabbiin jaalatu isin haa ta'u. Akka rabbiin jaalatu dalagu rabbi isin haa godhu. Rabbi isaa jaalatu rabbi isin haa godhu. Rabbiin jaalate rabbi isin haa godhu. Warra rabbiin gooluu isaa jala qabate rabbi isin haa godhu. Yaa rabbi ilmaan kana nuu jaaladhu. Yaa rabbi ilmaan kana nuu jaaladhu. Yaa rabbi nuus jaaladhu. Nuus ni jaalanna. Biyya keessa sallallahu alaihi wasallam ni jaalanna. Amantu billahi wa kutubii wa rusulii jette. Yaa rabbi katti amananne ni jaalanna. Yaa rabbi diin jaalanna. Ibaadaa jaalanna. Ilmaan kana nuu jaaladhu. Nurraa gufachiisin. Nurraa rifachiisin. Nurraa arraba jirtu nurraa qabi. Nurraa jaalaatu rabbi nurraa qabi. Rabbi waaqaatu nurraa qabi. Warraa takka isaanii walitti haamee. Jaalammoo foyne ijoollee tana haa kennu. Haadhaa fi abbaa qaddamu rabbi haa godhu. Haadhaan jennu akka madiinaa geessu rabbi nu haa godhu. Aboo ollaallee geessu rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa jaalatu. Isinirra haa jaalatu. Biqila tole rabbi nu haa godhu. Warra firii isinirraa muratee nyaatu rabbi nu haa godhu. Aboo karaa keenya rabbi nu haa godhu. Itti warra bule rabbi nu haa godhu. Fagoos nagee nu haa godhu. Dhiyoos rabbi nu haa godhu. Nurraa rifachiisin. Amiin. Arraba jirtu nurraa qabi. Amiin. Jaalaatu Rabbi nurraa qabi. Amiin. Waaqaatu nurraa qabi. Amiin. Warra takka isaanii walitti amiin. Amiin. Yaallammoo foyne ijoollee tana haa kennu. Amiin. Haadhaa fi abbaa qaddamu Rabbi haa godhu. Amiin. Haadhaan jennu akka Madiinaa geessu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Aboo ollaallee geessu Rabbi sin haa godhu. Amiin. Rabbi sin haa jaalatu. Amiin. Isinirra haa jaalatu. Amiin. Yaa zaalika bi haqqi subhaana rabbika. Rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa aziz yaa kariim yaa Allahu akbar Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka hamidun majiid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majiid. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kasala. Yaa salaam. Kombachi keenyaas kana fakkaata. Kunuun tuffeenis tana fakkaatti. Akkasi kunoo. Yoo dhufeera. Kunuun furdoosaa. Wallah. Ay furdoosee. Furdoosaa kunuun. Hojii qabdee adiina. Mustaayitii kan jennu. Kunoo imaaneen ilaala. Furdoosee siif ilmoo ta'e bichaa daate gaamma ijaan sun si biraa kaatee dhuftee. Kottaa jee. Wallah. Itoophiyaa gallaafoon adaraa seeraa Itoophiyaanuu asaakaltee amma warshaa meeqa jira. Warshaa faabirikaa meeqa jira? Bombolcha keessa. Saadaa silaamu. Maxaa kugu dhacday? Walqabi qaamadatti. Ayyaa, eegaleeti. Yaa, arrasii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Marru Show. Arraabsa nagaa kunoo akkuma agartan warreen mee maatiin keessa jira maatii kee bira hanga ammaa maaliif hin dhaqinii ilaa ammaa eessa jirtaa jettee na gaafachaa jirtaniif kunoo arraan tana maatii tiyya jidduutti argama. Ummaa tiyya kunooti ummaan tiyya tunis hagootiyya na guddistee namni na guddise isiidha. Kunoo gaa nu hundinuu asitti argamna obboleeyyan kiyyaas hin jiranii. Akkana isin hin hordoftaa fi kabajamtoota keenya akkuma kana isin maraa deemuu jirutti warra keenya geefin jira maatii tiyya biraan jira. Akka gaa itti gammaddan abdii guddaan isinirraa qabaa isin jaa anaa fi saffaarii dhufe. Gaa hordoftoonni kiyya irra caalaan hagaan as geessu rabbi nagee ammaatii kee bira si haa geessu jettanii du'aa naa godhaa jirtan galatoomaa galatoomaa du'aan teessin qeebalamtee jirti. Hanga xiqqaa gaa direedhaa torbaan takka teenye malee kunoo maatii tiyya bira gaheetiin jira. Maatii teetirraa haga ammaa maaliif turtaa ilaa ammaa maaliif hin dhaqinii jettanii koomantii jalatti warri naa barreessaa jirtaniis maatii tiyyarraa hin turre achinis maatii tiyya asinis maatii tiyya maatiin tiyya bakka hedduu jirti. Saniifuu gaa kunoo ummaa tiyya biratti hin argama ummaa tiyya ummi. Ummaan tiyya ooy akka jette kunoo ummaan tiyya. Aboon tiyya. Safaanis kunoo. Aboo safaaniisi. Aboo tiyyaasi. Naas na guddiste. Safaaniifis haboo taati. Kana ga'an har'aan bira geesses alhamdulillah isaan lachuutu baga gammachuudhaan akkana nu bira ga'anii. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota warra chaayinaa Marruu Show daawwatan hundira isaanii onnoo gaa akkuma agartanitti ayyaan maatii isii bira kennee yeroo dheeraa gaa honnoo ummaa isiitii waliin agarree honnoo ayyaan bareedduu tana honnoo ta dhalte haati ayyaan gamanumaan wal baraani honnoo Tana biratti agartan tunis habootiyyaa qaaliidha. Habootiyyaa an firaa asiis nin qaba biyya kana akkuma ayyaan maatii qabdutti habootiyyaa honnoo isinis. Akkas egaa wal barnoota gaarii gaa nama hedduu jira kaganaa isin barsiisnu obboleeyyan ayyaaniis isin barsiisna. Akkasii mee umma. Mee maaltu si dhaga'ama? Nama hedduu yaada si ba'a bara. Alhamdulillahi rabbil alamin kan nagayaan isaan lachuu naan gahe hamdii rabbii galchuu malee wanni biraan jirtu. Egaa amma dura anaatu amma isin haaree malee inni eega dhufarraa ammaatti bira dhufu jira jechuudha. Yeroo hedduu dhufu jira soomana keessaas dhufee du'aa abbaa kiyyaa godhee maashaallah tabaarakallaa asii qotee gaafa dhufees akkasuma dhufee qotee inni isiif haariyaa miti anaatu ummaati yaaf haariyaa. Obboleeyyan kiyyaas ni jiranii isiin agarsiisaa maatiin tiyya dilagaa magaalaa teenyaas isiniin agarsiisa inshaallah bi'inillah isinummaa yoo hifachuu baattanii magaalaan teenya xiqqoon akka akkana isiniin jennu hordoftoota Magaalaa kiyya. guddoodha. Magaalaa guddoo biyya Finfinnee dura dhaabbatte garuu hawaasni irratti dalageetiin guddisini malee magaalaa Finfinnee dura beekamtee jirtu magaalaan Kombolchaa. Garuu egaa irratti hin dalagamne mootummaanis gamoolii malee gama kana waan hin dalagne. Qofaan qabu. Akkasiis sanyii fi xiqqoo taate. Ammas malee hin fedhan. Warri asitti akkas Guddoodha. Wanni cufaa asii argamte. Kunoo isaanilleen akkasuma babbareedanii nuu dhufanii azeeboonni keenya kunoo dhufanii nu ziyaaranii rabbi haa godhuufi ilmaan rabbi haa horsiisu isa horiidhaan isi ilmaaniin haa cabsu warra amatuu kana dhufee nu ziyaaru rabbi haa godhu waliin nu haa dhiisu warra takkaa gattaa'ee kun deenu haa godhu warra takkaa gattaa'ee dhibba deenu haa godhu warra amatuu nu ziyaaru rabbi haa godhu warra qumaasha nu haa godhu gajannu dhugaa nu haa godhu Sahwaanii fi ayyaan kunoo makkaa madiinaa warra nu geessu rabbi haa godhu. Subhaana rabbika. Rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Rabbil alamin ya aziz ya karim ya Allah. Har'a nu bira mul'atan kunoo gammannee nutis gammachuu isaaniiti. Warra du'aa akkasii godheefsanis alla maganii haa galatooman. Maatiin namni gaagisee dhufee nama hedduu wal yaa'aa ture. San keessaas du'aa xiqqoo takka isinii marree jirra. Isaan hunda gaa isinirraa maruu hin dandeenye. Haawwan warreen nu guddise jechuudha. Warreen ijoollee hiriyyaa haadha hiriyoota keenyaati. Akkasuma obboleeyyan keenyaa wajjin wal Gammachuma isaaniitiif dhufan. Haa gammachiisa haa seenaa jiraatanis. Abbaa irra didee dhaqanii osoo mucaalaa. Hatta amma taraan. Didee dhufe boqoo. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkuma agartanitti ammaan tarree tana ummaatii yaan isin agarsiise. Ammaan tana immoo obboleeyyan kiyyaan isin barsiise jechuudha. Obboleeyyan didaan qaba maashaallah. Guddaa irraa inni eegalagaa kunoo obboleessa kiyya guddaa kan inni irra dhaladhee Gammachiis Mahammad Jaama obboleessa kiyya. Akkasumatti haadha mana isaa haadha mana isaati Khayriyaa. Maashaallah tabaarakallaa. Khayriyaa Mahammad isinis Mahammad magaalaa tun guutuuni. Akkasumatti kunoo isinis intalaateera kiyyaati. Asiinis gama bitaa irratti kunoo obboleessa kiyya kanarra dhalate kunis itti aansuudha kunoo Maqaan isaa haa. Haboon taafi adaadaan taafi waa lamaan taafi. Obboleessa kee maqaa isaa. Maqaa haa. Ayyaa. Ayyaa. Akkasumatti kunoo harka bitaa irratti obboleessa kiyya kanarra dhalate Waziir Mahammad obboleessa kiyya viidiyoo safaa irratti agartanii jirtanii isa. Akkasumatti asiinis kunoo Masnoo Mahammadii maashaallah Mahammadii hundinuu obboleeyyan dura. Adaadaas niin taaf haboos niin taafi akkanis niin jennaa arra maatii tiyya keessatti argamaa hordoftoota kiyyaa. Warri mee maatiin tee maatiin tee maatii bal'oon qabaa kunootiin isiniin jaa hordoftoota kiyya. Mee isin hoyyee waan isin dhagaye miira keessan ibsadha. Kunis mucaa isaati. Miira ibsadha. Mucaa kiyya dhiiftee malee sila adeemsa irra jirtullee bareedaadha maashaallah. Bakka rabbi nurraa ta'u. Anis obboleessa ayyaantuuti. Ayyaantuun aanan booda narra dhalatte. Kanaafuu nagaa fi kabajaa fi jaalalaan nu bira geessee jirti. Wallaahi qeeballee jira maashaallah. Isinis baga gammaddan baga wal harka keenyaanis hawwaa turtanii amma wal agarree jira galatoomaa jechuu barbaadetti. Adda khayriyaa. Nagaa rabbi nagaan si fide. Adda khayriyaa dubbadhu gaa sodaatiin. Boombi itti dhoofisa. Ajaa haasawaan. Waanuma keessa. Eessa kaayaa sodaate. Neesi yoo sodaate. Atoo sodaata? Ji'a ziima dubbadha. Dubbadhu. Achii laayina achuma laala isin kaameeruma laala. Isinis kaameeruma laala. Kanaafuu daawwattoonni keenyas Egaa kunoo asittis gaa obboleessa kiyya waziiree waan si dhagaame. Anis har'a guyyaa har'aa kana guyyaa anaaf gammachuu guddooti. Ayyaanis Safuwaanis nagaan nu bira dhufanii jiranii. Kunoo egaa akkanatti hedduu takka gammanneeti isaan simannee wajjin bashannanaa jirra. Takkanaati isinis waan nu daawwattaniif galatooma. Kunoo masnoo dubbadhu gaa kashtu kiyya. Dubbadhu gaa masnoo. Ayyaan dhufuuf hedduun gammadee ayyaantuu habuutiyya adaadaatiyya jaartii eessuma kiyyaa naa dhufuuf hedduu hedduu takkaan gammadee hedduu jaaladhee hedduu kabajaas. Maashaallah tabaarakallah dilagaa. Galatoomaa isiniin jenna kunoo maalin keenya keessa argamna borummoo inshaallah biyyi teenya maal akka fakkaattu walii qalaallu ta'a jechuudha inshaallah bi'innillah. Akkana isiniin jenna hordoftoota kiyya obboleeyyan kiyya gaammallee hafanii jiranii. Obboleeyyan dhalaatis hafanii jira warri dhiiraatis hafee jira. Garuu ammaaf nu bira hin jiranii dalagaaf bakka biraa jiran jechuudha. Galgala edda gisee dhufne wal agarree jirra. Dalagaan gaa biizii nama gooti. Dalagaaf qotanii inshaallah yoo naaf ijaa isaa isiniif hin mara. Akkana isiniin jenna hordoftoota kiyyaa du'aayii godhaa nu jajjabeessaa nu cinaa dhaabbadhaa du'aayii naa godhaa isiniin jenna. Anas fixatte. Wabillahi tawfiiq.